Nagaa keessanii matiiwwan chaanala keenya bakka jirtan maratti nagaan kun sinaa qaqqabu. Haraas immoo viidiyoo haraatiin deebi'ee dhufee tan jira jechuudha. Viidiyoo kana keessatti immoo kan waliin ilaallu waan Oromoo urgooftudha jechuudha. Waan jaalattanidha jechuudha. Appii kana dhibbaan dhibbatti akka jaalattan abdii guutuudha. Kanan qabu ilmaan Oromootiin kalaqamte waan taateef jaalachuun dirqama keessan ta'a jechuudha. Sappoort gochuun deeggaruun dirqama keessan ta'uu qaba jechuudha. Viidiyoo kana akka jaalattan abdii guutuudha. Kanan qabu hanga dhumaatti nu faana ta'a isiniin jenna. Gara barnootaatti deemin immoo kanneen YouTube channel keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun gara maatii keenyatti dabalamuu hin dagatina. Mallattoo bilbila bukkeetti dhuftu tuquun ol kan jedhudha kaawwachuun viidiyoon keenya hunda akka isin qaqqabu taasifachuu ni dandeessu jechuudha. Gaaffii yaadaaf qeeqa yoo qabaattan immoo koomentii irratti nuuf barreessaa isiniin jenna. Viidiyoo kana immoo laayikii tuquutiin eegallaa. Amma gara viidiyoo keenyaatti. Tolega appiin keenya kun yoo kanadha jechuudha. Ororo Dictionary jedha. Play Store irras ni jira. Yoo barbaadan immoo linkii isaa koomentii jalqabaarra isiniifan kaa'aa jechuudha. Ororo Dictionary jedha. Ilmaan Oromootiin kalaqamtee haaromee dhufee jira jechuudha. Isaan kaan bira qabeetan isinitti agarsiisa akkamittiin akka haaromee itti fayyadamaa isiniinis isin gargaara jechuudha. Seennee waliin ilaalla. Yeroo tuqxanii seentan Ororo Dictionary kun bifa kanaatiin qabatee isiniif dhiyaata jechuudha. Yeroo Play Store keessanitti seentanii buufattan Oromoo Dictionary jettanii buufattu jechuudha. Kun verjiniin isaa tokko jechuudha. Ororo English afaan Oromoo Dictionary jedhee halluu abbaa gadaatiin faayame akkanatti nuuf banaa jechuudha. Bifa ajaa'iba ta'eetiin kun asirratti wantoota garaagaraa isiniif ka'a. Ororo Dictionary verjinii isaa isiniif ka'a. Yaadannoon isaa Ayilee Fidaa, Sheek Bakir Saaphelloo, Onesmoos Nasib, Sheek Mahammad Rashaad Abdullee fi barreessitoota Afrikaa jalqabaa Asteer Gannoof haa ta'u. Kun asirratti jira jechuudha. Tole kun asirra. Tole ni jettu kun Dictionary asirraa sarchi gochuu ni dandeessu jechuudha. Kun asirratti Ingilishii gara afaan Oromootti, inni kun immoo afaan Oromoo gara Ingiliffaatti jechuudha. Afaan Oromoon barreessuu barbaadan isa kanarra kaawwattu. Ingiliffarraa immoo gara afaan Oromootti kachuu barbaadan immoo isa kanarraa jechuudha. Siitingoota qaba. Wal jala jijjiiruu ni dandeessu jechuudha. Amma fakkeenyaaf asirraa roast jedheetan waa tokko sarchi godhachuu barbaade amma kun sagaleedhaanis illee ni jira jechuudha. Kun haala ajaa'iba ta'eetiin kun roast naa dhufee jira. Dictionaryota kanneen biroo barbaadeetan dhabee amma kun tokkommoo wanti isaan irraa adda godhus immoo ni jira jechuudha. Dictionary isa kana Dictionary World jedha. Roast kun asirraa ishii kana sagalee isaa dubbisuu akka inni jedhu gochuu ni dandeessu. Ishii kana immoo qobaatti yeroo biraas yoo isin harkaa badde qobaatti adda baafachuu ni dandeessu jechuudha. Kun ishii kanarra tuttani. Kun afaan Oromoon affeeluu, waaduu, kalaankaluu, akaa'uu, agalabuu kun asirraa loqoda garaagaraatiin asirra isiniif ka'a jechuudha. Amma Dictionary biraa keessattuu seenee hin argaddu jechuudha. Dictionary afaan Oromoo kanneen kana duran turanirra jechuudha. Kun sadeeshii kanarra dhuftanii isa amma maarkitti godhattan yookaan mallattootti godhattan argachuu ni dandeessu jechuudha. Okkeen gootu kun asirraa istirii yookaan immoo bookmarks kan jedhu kanarra kun akkanattiin argachuu dandeessu jechuudha. Kana barbaaduun isin hin barbaachisu jechuudha. Kun asirraa wantoota garaagaraa isaa hordofuu ni dandeessu. Kun waa'ee isaa maal akka ta'ee fi wantoota garaagaraa asirra isiniif ka'a jechuudha. Kun mallattoo ishii kanarra tuquudhaan erga tuttaniin booda asirraa siitingii isaa jijjiirrachuu ni dandeessu jechuudha. Kun mallattoon asirra ni jirti jechuudha. Kun asirraa Ingiliffarraa gara afaan Oromootti isa jedhu kanarraa afaan Oromoorraa gara Ingiliffaatti wal jala jijjiiruu ni dandeessu jechuudha. Asirraa wanti baay'ee isin wannu jedhu hin jiru jechuudha. Asirraa isin dhibu hin jiru jechuudha. Egaa amma Ororo Dictionary keessaa kanneen jiran kanneen immoo Dictionaryota afaan Oromoo kanneen kana dura turan keessa kan hin jirre hedduun isaanii ni jiru jechuudha. Amma fakkeenyaaf kun ed kan jettu kana di kan jettu kana kun manguddoo jaarsa dulloomaa jechuudha. Maqibsiidha. Kun asirratti information isiniif ka'a jechuudha. Dictionaryota kanneen kana dura turan kana afaan Oromoo warreen gurguddoo irraa ilaallu. Amma Dictionaryin guddaan afaan Oromoo kan kana dura ture Ororoon otoo hin bahin dura kan ture afaan Oromoo Dictionary ture jechuudha. Mee waliin ilaalla. Hin jiru jechuudha hiikaan isaa kun. Asuma irratti fida malee hiikaa isaa isiniif hin kaa'u jechuudha. Wantoota garaagaraa achirra isiniif kaa'u wantoota dabalataanii kana malees immoo kanneen asirraa dhabdan asirratti dhimma ba'achuu dandeessu jechuudha. Kanneen kana dura barbaadanii hirra dhabdan ni argattu jechuudha. Dictionaryonni afaan Amaaraa hedduun isaanii baay'ee namatti tolan ni jiru. Akka kanatti dhufee jechuudha Ororoon Dictionary. Nuti immoo waan keenya jajjabeeffachuu qabna jechuudha. Ibsi isaallee baay'ee namatti tola. Wantoota afaan Ingiliffaa jedhaman
guutuu isaa qabatee nu dhufee jechuudha. Kunoo raajeffannoo jedhee dinqisiifachuu kan mul'isudha. Kun jechuun kana jedhee kun asirratti maal akka ta'e nuuf ibsaa jechuudha. Sirriitti informationii wajjiniin nuuf ka'a jechuudha. Kan namatti tolu appilikeeshiniin inni kun ilmaan Oromootiin kalaqamtee kana dura kan turan ni jiru jechuudha. Dishkinaroonni afaan Amaaraa baay'ee kan namatti tolan hiikaallee seentanii kan keessa hin dhabne. Kan afaan Oromoo keenya keessa yeroo seentan hin dhabdu hiikaa isa. Garuu afaan Amaariffaatiin akkuma ta'etti walitti finnee walitti qunceersinee akkuma dubbisneetu hiikkachaa turre, amma garuu afaan keenyaatiin dhufeetu jira. Biliisitti fayyadamaan isiniin jedha. Appilikeeshinii kana akka jaalattanuu miti dirqama jaalachuu qabdu jechuudha. Waan keenyadha waan ta'eef jajjabeessuu qabduun isiniin jedha. Liinkii isaa diskiripshinii fi koomentii irra isiniif hankaa karaa sana buufachuu ni dandeessu isiniin jedha. Viidiyoo narraa akka isinitti tolte abdii guutuu kana qabu. Viidiyoo biraatiinis deebinee walitti deebina. Warroon haaraa taasisan ammallee deebitanii subscribe akka gootan isin gaaffa. Viidiyoo kana immoo laayikii isaa baay'isaa. Waan keenya waa'ee keenya urgoofti waan ta'eef viidiyoo kana laayikii isaa baay'isaa isiniin jedha. Next viidiyoo ibidda ta'eetiin hanga walitti deebinutti nagaan naaf ta'a.